Jijjiiramoonni sila waggoottan darban dhufan jedhee kaasisuun waan sadi qofa agarsiisu. Tokkoffaa, tarsiimolee fi imaammanni nuyi qabanne, karooronni nu qabanne hundumtuu sirrii akka ta'anii fi haala qabatamaa uummata keenyatiin jijjiirama fiduu akka danda'amu kan agarsiisanidha. Kanaaf sirrummaa yaadama keenyaa, sirrummaa falaasama keenyaa, sirrummaa tarsiimoo fi imaammata keenyaa ifatti kan mirkaneessanidha. Tokkoffaa kana mirkaneessan. Lammaffaa, ummanni keenya humna misoomuu fi of misoomsuu guddaa akka qabu agarsiisaniiru. Sadaffaa, ummanni keenya daangaa hanga daangaatti immoo socho'ee seenaa kana akka hojjetu haalli mijataan uumameef jira. Ummanni keenya dinagdee keessatti akka hirmaatu bal'inaan godhamee jira. Shaakallii cimaa keessa galee jira ummanni keenya. Biyyi takka tarkaanfachuu gara fuulduraatti kan dandeettu yoo diinagdee cimaa qabaatte. Diinagdee cimaa qabaachuuf ammoo humna namaa cimaa qabaachuu danda'uu qaba. Humni namaa cimaan kan dhufuu kan danda'u ammoo safuu fi duudhaa ganamaa uummata Oromootitti yoo jiraate jechaadha. Yoo diinagdeen hin jiraatin, siyaasni kophaa isaa homaan godhu. Foon lafee hin qabne jechuudha. Kana haala kana keessatti diinagdeedhaan of cimsuun, diinagdeedhaan of danda'uun birmadoomudha. Gama diinagdeetiinis hawaasni keenya akka of danda'u, maatii badhaadhinni jedhamu kun akka lafa qabatu kan taasisaa ture, mana isaatii jalqabee hanga alaatitti diinagdeedhaan of danda'a, dubartoonni diinagdeedhaan of danda'a, hawaasni keenya bal'aan diinagdeedhaan of danda'a akkaataan itti deemaa jiran waan nama gammachiisuuf nama boonsu. Kun cimee itti fufuu qaba. Ammas kanaa ol mootummaan keenya hin hojjeta jenneeti eegna. Hojii dinagdee guddinni ariifataa jira. Mootummaan harka kaaniin nageenya tifkataa, karaa kaan ammoo misoomni ariifataa akka dhufu uummata keessa bu'ee oolee haalli hojjetaa jiru karaa kanaan dinagdee keenya dabalaa deemaa jira. Uummanni qotataa jira. Teknooloojii dhiyaatee fi karaa gaariitti deemaa jira. Dhimma mechanization wajjin wal qabatu garuu bal'ina Oromiyaa qabdu wajjin, lafa qotamu Oromoo bal'aa wajjin hin hir'ata jennee jirra. Kunis hin dabalama abdii guutuu qabna.